Kun sagalee bilisummaa Oromooti. Sagaleen bilisummaa Oromoo guyyoota kibxataa, jimaataa fi sanbata ganama sa'aatii 6:00 haga sa'aa 7:00tti, galgala ammoo sa'aatii 6 haga sa'aa 6:00 akkasumas guyyaa roobii ganama sa'aatii 7:00 haga sa'aa 8:00tti, galgala ammoo sa'aatii 7 haga 7:00tti dambalii gabaabaa meetirbaandii 31, 41 fi 49 irratti akkasumas guyyoota roobii, jimaataa fi dilbata meetirbaandii 19 kiilooherzii 15,420 irratti guyyaa roobii galgala sa'aatii 8 haga 9tti afaan Oromoo fi afaan Amaaraan wal duraa duubaan, guyyoota jimaataa fi dilbataa ammoo sa'aatii 8 haga 8:30tti afaan Oromoo qofaan qophiilee dabarsuu amma jalqabama. Kun sagalee bilisummaa Oromooti. Hadda guyyaan jimaataan muddee 9 bara 2016 ashamaa dhaggeeffattoota keenya kabajamoo fi jaalatamoo alaamanni sa'a namni waa horattan cuftisinii badhaadha. Nagaan keenya kan kabajaa fi ulfinna bakka jirtan maratti sinaa dhaqqabu. Sagalee bilisummaa Oromoo sagantaa afaan Oromoo irraa qophii qabannee dhiyaanneerraa qophii kan isin beeksisuudhaan hanga xumuraatti kan isin faana turu an Waaqonoleeti. Oduun jalqaba qophii keenya irratti isiniif dhiyaata. Maqaa adda bilisummaa Oromoon afaan faajjii uumuun qabsoo bilisummaa irratti yakka raawwatudha kan jedhu ibsa adda bilisummaa Oromoo irraa kenname oduutti aanuun isiniif dhiyaata. Furmaanni tokkichi fincila xumura gabrummaa daraan jabeessuudha jechuun qeerroon bilisummaa Oromoo ibsa baaseera. Xumura sagantaa keenyaa irratti isiniif dhiyeessina. Hundumaa hanga xumura sagantaa keenyaatti nu faana bu'uun nu hordofaa isiniin jecha oduudhaaf jaalli bangadaa. Irra deebi'uudhaan ashamaa akkam jirtu dhaggeeffattoota keenya kabajamoo fi jaallatamoo sagalee bilisummaa Oromoo sagantaa afaan Oromoo irraa oduu yeroo kanaaf qabannee dhiyaanne isinii dhiyeessina. Oduu kan isinii dhiyeessu an Liibangadaati. Godina Kaaba Shaggar keessatti waraanni diinaa sabboontoota Oromoo adamsuuf bobba'ee wallolee miidhaa walirraan ga'e. Odeessi sagalee bilisummaa Oromoo dhaqqabee akka hubachiisutti muddee 4 bara 2016 waraanni wayyaanee sabboontoota Oromoo adamsuuf Kaaba Shaggar ona warra Jaarsoo keessa bobba'e bakka Faajjii Ejersaa jedhamutti wallolee kasaaraa walirraan geesse. Lola kanaanis 3 battalatti hoggaa du'an gariin madaa'uun ibsameera. Waraanni wayyaanee konkolaataa 8 fe'amee gara baadiyyaa fi gammoojjii ona warra Jaarsootti sakattaaf bobba'e kun qabeenya uummataa saamaa fi lammiilee gandarraa buqqisaa hidhaa fi ajjechaa raawwataa kan ture ta'uunis gabaafameera. Maddi wal dhabbii isaanii waraana kana keessaa ilmaan Oromoo gocha ammeenyaa lammii isaanii irratti dalagamaa jiru kun isaan aarsuu fi itti dhaga'amuurraa gocha kana dura dhaabbatuu fi mormuurraa akka ta'e oduun kun ifa godhama. Waraanni wayyaanee kun uummata onoota kuyyuu hidha bu'aa bootee fi warra Jaarsoon humna addaa nyaachiftuu fi dhoksitanii nu rukuchiistuttiin jechuun miidhaa garaagaraa akka irraan gahaa turaniif jiran addeeffameera. Waraanni kun yeroo ammaa kana kallattii sadiin Kaachis, Gojjam, Dajanii fi Kuyyuu Darroorraan gammoojjii Sulula Mogoroo fi Abbayyaa keessatti maqaa sakattaan uummata dararaa jira. Qabsaa'onnii fi uummannis waraana diinaa isaaniitti bobba'ee bifa adda addaan ofirraa ittisaa jiru jechuun oduun kun hubachiiseera. Magaalaa Dirree Dhawaatti qeerroon waraqaalee fincila xumura gabrummaa uummataaf facaase. Tarkaanfiin fudhatamus jabaatee itti fufeera. Goototi qeerroo dargaggooti Oromoo magaalaa Dirree Dhawaa keessatti bana waraqaalee fincila xumura gabrummaa kan mootummaa Abbaa Irree Wayyaanee balaaleffatuu fi uummata falmiif yaamicha godhu bittinsaniiru. Akkasumas qabeenyaa diinaa irratti tarkaanfii barbadeessaa fudhatuun ammas sirna Abbaa Irree nama nyaataa Wayyaanee muddamsuu hamaa keessa akka galchan gabaasii qeerroo ifa godhee jira. Mootummaa Wayyaanee kufuuf jiruuf gibira akka hin kaffalle mootummaa Oromoo ajjeesaa fi hidhaa jiru ofirraa gaggeessina abbaan qabsoo ABO fi qeerroon Oromiyaa bilisoomsuuf wareegama kamuu ni kaffala. Oppiidiyoon saantuuf hattuu Oromoo bakka hin buutu
jedhanii fi dhaadannoolee biroon magaalaa Dirree Dhawaa keessatti qeerroo dargaggoota Oromoo magaalattiin faca'uun sirna abbaa irree wayyaanee akka dhiphisan beekameera. Kun kanaan otoo jiru goototi qeerroo dargaggooti Oromoo magaalaa Dirree Dhawaa ganda Duwwaa 3 keessatti daandii baaburaa kan durii buufata isaa waliinii fi qabeenyaa mootummaa wayyaanee achitti argamu walitti qabuun ibiddaan akka daareessanis oduu wal qabatee nu dhaqqabe kun addeesseera. Kibba Oromiyaa godina Gujii keessatti hidhaa ajjechaa fi ukkaamsanii nama dhabamsiisuun babal'atee jira. Ona Sabbaa Booruu keessatti muddee tokko bara 2016 namoota nagaa dogdoqqeedhaan deeman hidhattoonni wayyaanee karaa irratti dhaabbadhu jennaan abbaan dogdoqqee tokko karaa irraa gorsisee dhaabuuf yeroo yaalu dhukaasa itti roobsanii abbaa dogdoqqichaa battalumatti yeroo ajjeesan shamarran lama erga hospitaala seenanii du'uu maddeen oduu naannoo sanii fagodhu. Uummata nagaa guyyuu jumlaan walitti qabanii hidhaa kan jiran si'a ta'uu dhiheenya qofa namoota 53 ol hidhaniiran. Kanaa ol kan ta'an ammoo ukkaamfamanii bakki geeffaman hin baramne. Areed Saafayii Nugusee Busunaa Baatii Baqqalaa Heessaa Bariisoo Mi'eessaa Alaakaa Gammachuu Kadir Tasammaa Nageessaa Bunoo Adoolaa Alamuu Bariisoo Uturaa Bariisoo Daraaraa Sheeggatoo Dubree Bakkittii Odaa Dambii Daadee Kootee Jirmee Quphaa Neeqoo Kaliil Muktaar Dambalaa Dambii kanneen hidhaman keessatti argaman. Haaluma wal fakkaatuun godina Arsii Lixaa Ona Adaabbaa Ganda Gadeedoo jedhamu keessatti gaafa muddee 6 bara 2016 irraa qabee ilmaan Oromoo nagaa salaataaf masgiidaa bahan akkasumas bakka gabaatti waraana wayyaanee koomaand poostiin hoogganamuun reebamaa goolamaa fi jumlaan hidhamaa jiran. Haaluma kanaan ganduma Gadeedoo keessaa kanaan dura labsii muddamaa wayyaaneen baaftee wal qabatee qeerroon Oromoo 15 ol ta'an qabamanii kan dhabamsiifaman yoo ta'u ammas gaafa muddee 6 bara 2016 irraa qabee hayyooti Oromoo gandichaa 10 ol ta'an ukkaamsamanii eessa buuteen isaanii akka dhabame ibsameera. Sheek Usmaan Fatoo, Leencoo Hiikoo, Ibrahim Aloo, Bayaan Saburoo, Muhammad Umarii fi Xaayir Muhammad jedhaman kanneen ukkaamfaman keessatti argamu. Ganda kana keessaa ilmaan Oromoo basaasuun diinaaf dabarsanii kennaa kan jiran garaaf bultoota lukkeelee wayyaanee Jamaal Abdoo, Huseen Gishuu fi Muhammad Huseen Danfaa jedhaman ta'uu qeerroon naannichaa saaxileera. Uummanni namoota kanarraa akka of eeggatus dhaamaniiru. Oduu xumuraatiin. Opiidiyoon caasaa hannaa haaraa diriirfatuun lafa uummata Oromoo naannawa magaalaa Finfinnee jiran irratti duula saamichaa banuuf qopheetti akka jirtu saaxilame. Yeroo ammaa kana Opiidiyoon ergamticha wayyaanee guddicha Abbaa Duulaa Gammadaan hoogganamaa jirtu caasaa haaraa lukkeelee amanamoo wayyaaneef ta'an of keessaa qabu ijaarratuun duula saamicha lafaa bifa haaraan uummata Oromoo naannawa magaalaa Finfinnee jiraatan irra gaggeessuuf akka jirtu saaxilameera. Akka kanaan Abbaa Duulaa dabalatee ergamtichi haaraan pirezidaantii Oromiyaa jedhamu Lammaa Magarsaa fi ministeerri Haajaa Alaa Warqinee Gabayyoo kan keessatti argaman caasaan Opiidiyoo haaraa hanna yookiin saamicha lafa Oromoo irratti gaggeessuuf tolfamanii sochiitti jiran. Lukkeeleen diinaa kunniin lafa Oromoo magaalota naannoo Finfinnee jiran kanneen akka Sabbataa, Burraayyuu, Sulultaa fi kan kana fakkaatan keessaa lafa ilmaan Oromoo jumlaan saamuu fi saamsisuun Oromoo lafa dhablee taasisuuf qophii isaanii akka xumuratan maddeen keessa beekan saaxilanii jiru. Dhaggeeffattoota keenya oduu yeroo kanaaf qabannee dhiyaanne asuma irratti raawwateera. kabajamoo dhaggeeffattoota keenya kan caqasaa jirtan sagalee bilisummaa Oromoo sagantaa afaan Oromoorraa meetir baandii 19 kiiloo heerzii 15,420 irratti isiniif tamsa'aa jirudha. Qophiin keenya oduu isin dhageessisuun jalqabe ammallee itti fufee jira. Maqaa adda bilisummaa Oromoon afaan faajjii uumuun qabsoo bilisummaa irratti yakka raawwatudha kan jedhu ibsa adda bilisummaa Oromoo irraa kennametu isin bira gahaa nu faana boonnu hordofaan affeerraa keenya. Maqaa adda bilisummaa Oromoon afaan faajjii uumuun qabsoo bilisummaa irratti yakka raawwatudha. Ibsa adda bilisummaa Oromoo. Addi bilisummaa Oromoo baroota dheeraaf qabsoo bilisummaa Oromoo humneessuun galii isaatiin gahuu irratti ifatti hojjetuun kanneen sababa adda addaan dhaaba irraa adda bahan walta'iinsa uumuun dhaabatti akka deebi'an taasisaa akka ture ifaadha. Walta'iinsoota qabsoo bilisummaa Oromoo jabeessan adda addaa godhaman keessaa walta'iinsa shanee adda bilisummaa Oromoo fi qaacaa adda bilisummaa Oromoo waxabajjii bara 2014 Barliinitti ta'ee isa tokkodha. Walta'iinsa ifatti hawaasa duratti godhame kanaanis miseensonni gama lameenii walitti deebi'uudhaan
caasaan dhaabaa hundi sadarkaa olaanaarraa haga gadiitti wal fudhachiifamee waliin dirqama fudhatuu fi hojjetuutti bobba'ame. Kunis mooraa qabsoo bilisummaa jabeessuuf kan gumaachuu ta'uun hawaasa keenyaan itti amanamee deeggarsa bal'aa irraa argatuun hin dagatamu. Haa ta'u malee murni gabaabaan waliigaltee godhame diiguun dirqama dhaabaa fudhachuu diduun sirna dhaabaa cabsuutti tarkaanfate. Haala kana daddaffiin furmaata itti godhuuf dhimma kana koreen hojii raawwachiiftuu ilaalee murtii gumii sabaaf dhiyeesse. Qaamni dhaabaa olaanaan kunis koreen seeraaf to'annoo qaama lameen irraa ijaarame dhimma kana qoratee gumii sabaa adda bilisummaa Oromoof akka gabaasu ajajuurraa koreen seeraaf to'annoos qorannoo geggeessee qaamni quurrama qabu kun teessuma gumii sabaa irratti yaada isaa dhiyeeffatee furmaanni akka itti barbaadamu akeeke. Gumiin sabaa yaada akeekame kanarratti hundaa'uun gartuun sirna cabsuun dirqama fudhatuu dide koreen itti ijaarame teessuma gumii sabaa irratti hirmaatuun rakkoo qabu akka ibsatu affeerame. Tattaaffii seera dhaabaa irratti hundaa'uun taasifame kana gartuun seera dhaabaan ol of taasise kun seeraa fi sirna dhaabaa ol of godhuudhaan waamicha godhameef diduun furmaata karaa nagaa sirnaa fi ilaaf ilaameen dhibdee jiran jedhame akka furamuuf fedhii dhaabni agarsiisee gufachiise. Akka kanaanis yeroo uummanni Oromoo guddaa xiqqaan golee Oromiyaa hunda keessatti tokkummaan diina kokkee qabaa jiru kanatti murni seeraa fi sirna dhaabaaf abboomamuu dide kun maqaa adda bilisummaa Oromoon ibsa ammas marsaa lammaffaaf mooraa qabsoo bilisummaa keessatti afaan faajjii uumuu muddee 6 bara 2016 baasee jira. Addi bilisummaa Oromoo ibsi seeraa fi sirnaa alatti maqaa adda bilisummaa Oromoon baafame kun kan fudhatama hin qabnee fi seeraa ala ta'uu hubachiisu barbaada. Kanneen qabsoon bilisummaa uummataa finiinuurraa hirribaa dammaqan akka kanaanis miseensonnii fi deeggartoonni waliigala uummanni Oromoo tarkaanfii gaafatama dhablee akkanaaf gurra laachuu dhiisuun qabsoo diina irratti itti jiru finiinsuu irratti akka fuulleffatu addi bilisummaa Oromoo yaadachiisa. Kana waliin kanneen addi bilisummaa Oromoo teessoo fi bakka bu'aa beekamaa akka qabu osoo beekanii ibsa dabre kana osoo adda hin baafatin miidiyaan labsuun yakka ta'uu addi bilisummaa Oromoo hubachiisa. Fedhii aangoof jecha shirri qabsoo bilisummaa Oromoo irratti hojjetamu kamuu akka hin milkoofne seenaa kanaan duraarraa hubatuun uummanni Oromoo akkuma kanaan dura tokkummaan qabsoo bilisummaa Oromoo jabeeffataa bilisummaa Oromoo fi walabummaa Oromiyaa adda bilisummaa Oromoon hoogganamu akka finiinsu addi bilisummaa Oromoo shakkii hin qabu. Injifannoon uummata Oromoof adda bilisummaa Oromoo muddee 8 bara 2016. Oromoo taasifama, yaa bu'aa biyya keenya dhagaa.
dhaggeeffattoota keenya kabajamoo fi jaalatamoo tokko lama jennee qophii keenya isa xumuraa irra geenye jirra. Innis furmaanni tokkichi fincila xumura gabrummaa daraan jabeessuudha jechuun qeerroon bilisummaa Oromoo ibsa baasee jira. Kunoo itti dhiyaadha. Furmaanni tokkichi warraaqsa fincila xumura gabrummaa daran jabeessuudha. Ibsa qeerroo bilisummaa Oromoo Finfinnee muddee 4 bara 2016. Haala yeroo Oromiyaan keessa jirtuu fi hiraarsaa fi shororkeessa waraanni wayyaanee maqaa state of emergency jedhuun waraana biyyattii irratti labsee yakka duguugin sanyii yookaan jeenusaayid dalagaa jiru ilaalchisuudhaan qeerroon bilisummaa Oromoo furmaanni tokkichi warraaqsa fincila xumura gabrummaa daran jabeessuudha jechuun ibsa waliigalaa fi waamicha qabsoo uummata Oromoo fi saboota cunqurfamuuf dabarse. Mootummaan abbaa irree wayyaanee afaan qawweetti malee olaantummaa uummataa fi olaantummaa seeraatti kan hin amanne ta'uun uummata biyyattiif hafu addunyaa biyya lafaaf mirkanaa'ee jira. Uummanni Oromoo akeeka sochii warraaqsaa qeerroon bilisummaa Oromoo gaggeessuu waliin hiriiruun mirgasaa akka kabachiifachuu danda'u amanee hirmaannaa guddaa gochuun ebla bara 2014 addatti sochii warraaqsaa qeerroon bilisummaa Oromoo qabsiise irraa qooda olaanaa bahachuun Oromiyaa keessatti tokkummaa isaa jabeeffachuun addatti 12 bara 2015 warraaqsa biyyoolessaa Oromiyaa fincila xumura gabrummaa dhoosuun godinaalee Oromiyaa cufa keessatti sochii warraaqsaan waggaa tokko guutuuf osoo walirraa hunkutin mirga isaaf falmate. Wareegama qaalii warraaqsa kanarratti kafalamaa jiruun hanga ammaatti ilmaan Oromoo badii tokko malee sochii gaafii mirgaa karaa nagaa gaggeeffamaa jirutti waan hirmaatanii mirga isaaniitiif falmataniif ilmaan Oromoo 2,500 olitti lakkaa'aman waraana wayyaanee EPRDF TPLF OPDO'n ajjeefamaniiru. Kanneen kumoota dhibbaan lakkaa'aman guyyaa saafaa uummata meeshaa waatuu of harkaa hin qabne irratti dhukaasa banameen madeeffamanii qaamaa hir'uu ta'uu fi gariin yaala dhabuun haala rakkisaa keessatti argamu. Ilmaan Oromoo miliyoona 2 olitti lakkaa'aman humna waraanaa Agaazii, Poolisii Federaalaa fi waraana Koomaand Poostii jedhamaniin okkaanfamanii manneen hidhaa fi mooraalee waraanaa biyyattii keessatti hidhamuun addatti kanneen manneen hidhaa Qilintoo fi Zuwaay jedhaman keessatti hidhaman abiddaan gubamanii rasaasaan reebamanii haala addunyaa irratti mul'atee hin beeknin ajjeefamanii jiru.
ayyaana Oromoo guddicha ayyaana Irreechaa hora Harsadiitti kabajuuf Oromoo miiliyoonotaan bahe irratti waraana banuun lubbuun ilmaan Oromoo 700 olii wareegamee kumootaan madeeffamanii dachaan hidhaatti ukkaanfamuun uummanni Oromoo sababaa mirga isaa gaafate qofaaf yakki dorgomaa hin qabne irratti raawwatamuun ifaadha. Addattammoo yeroo ammaa kana erga biyyattiin maqaa labsii state of emergency jedhuun bulchiinsa waraana command post jala galtee duulli ajjiichaa hidhaa ukkaamsanii gara dabarsuu dhukaasanii madeessuu sakatta'insa seeraan alaa fi saamicha qabeenyaa fi dirqisiisanii gudeeduu dabalatee yakkoonni jireenyaaf abdii fi hamilee ilma namaaf hin kennine ummata keenya Oromoo irratti raawwatamaa jiru. Mootummaan Abbaa Irree Wayyaanee akeeka yakka sanyii balleessuu fi humna waraanaan ummata cabsee bituun umrii dheereffachuuf kan abjootu ittiin milkaa'u. Oromoon sodaa du'aa hidhaa fi hiraarsaa mirga isaaf falmachuurraa duubatti hin deebi'u. Mootummaan Wayyaanee akka sirna waggaa 25 guutuu ittiin of faarsaa fi addunyaa sobaa turetti ammumayyuu warraaqsa bal'aa gaggeessineen kufee ija addunyaa jalaa lafa seenu dhabee biyyattii waraanaan bulchuu filannoo godhate. Kanaafuu nuti qeerroon bilisummaa Oromoo ummata keenya waliin hiriiruu fi hiriirsuudhaan hanga gaafiin mirga abbaa biyyummaa ummata keenyaa mirkanaa'ee Oromiyaan walabeeyumtee ummanni Oromoo bilisoomutti falmaan keenya roga danda'amu hundaan itti fufa. Haala kanarratti hundaa'uun warraaqsa fincila xumura gabrummaa daranuu jabeessuuf ibsa waamicha qabsoo waloo akka armaan gadii kanatti ummata Oromoo hundaa fi saboota cunqurfamoo Oromiyaa keessaa fi ollaa Oromiyaa jiran hundaaf dabarsina. Tokko. Hanga gaafii mirga abbaa biyyummaa kan kabajamuu bilisummaa ummata Oromoo fi walabummaa Oromiyaaf deebiin sirnaa argamuu fi mirga uumamaa fi mirgoota dimokiraasii ummata keenyaaf kabachiifnutti qabsoon keenya roga hundaan daran jabaatee akka itti fufu waamicha gadi jabeessuun ummata Oromoof dabarsina. 2. Aangawoonni olaanoo mootummaa Abbaa Irree Wayyaanee EPRDF, TPLF, OPDO fi qondaalonni waraanaa Wayyaanee yakka duguugginsa sanyii ummata Oromoo fi saboota cunqurfamoo irratti raawwachaa jiran aangoo gadi lakkisanii seeratti dhiyaachuun akka itti gaafatamaniif ummanni Oromoo fi saboonni cunqurfamoon warraaqsa fincila xumura gabrummaa daran jabeessuutti akka jabaannu fi hiriirree falmannuuf qeerroon bilisummaa Oromoo waamicha dabarsa. 3. Yeroo ammaa kana mootummaan faashistii Wayyaanee hoogganoota paartii mormituu dabalatee dooktaroota, barsiisotaa fi hayyoota Oromoo waraana command post isheen adamsitee ukkaamsuun gaafii ummanni Oromoo walii galaan gaafachaa jiruuf deebii akka hin taane hubachiisuun yakka kana ummanni Oromoo hundi bakka jirru cufatti akka jala dhaabbannuuf waamicha goona. 4. Hidhamtoonni ilmaan Oromoo hundi gaafii tokko malee bakka jiran hundaa hatattamaan hiikamuu qabu. Qaamni walaba ta'e kan ilmaan Oromoo manneen hidhaa biyyattii cufa keessatti dararamaa jiran sakatta'uudhaan hiiksisu akka bobbaafamuuf qabsoo walirraa hin cinne goona. 5. Akka guutummaa Oromiyaatti duula oggura dinagdee kaa'uu qabeenya ofii gabaa baasuu dhiisuu fi gabaa dhaabbachuu dhiisuu addattammoo midhaan nyaataa, midhaan zayitaa, beeladoota horii gaafaa, kottee duudaa fi bushaayeewwan dabalatee akka gabaa hin baafne fi duulli gabaa lagachuu jabaatee akka itti fufu waamicha goona. Asirratti yaa ummata Oromoo bakka jirtan hundatti yeroo waraanni Wayyaanee ofiifuu sabbata haadha hiyyeessaa irraa humnaan hiikkachaa jiruu fi maqaa sakatta'insa jedhuun horii callaa argatu saamaa jiru kanatti qabeenyaa keessan calleessitanii karaarra kaa'urraa guutummaatti gabaa sirnichaa lagachuun furmaata ta'uu qeerroon waamicha ummata Oromoo fi saboota cunqurfamoof gadi jabeessuun dabarsa. 6. Tarsiimoo fi tooftaa warraaqsa fincila xumura gabrummaa hojiirra oolchuuf yeroorraa gara yerootti wixinuun jaluma jalaan haala qabsoon galiisaa ga'uuf feessu sochii keessan kana milkeessuun danda'amuu fi waraana Wayyaanee dura dhaabbachuun danda'amu irratti daranuu hojjechaa jiraachuu hubachiifna. 7. Murni mootummaa goolessituu Wayyaanee OPDO jedhamtu hanga mootummaa Wayyaanee TPLF'n ijaaramtee ummata Oromoo ficcisiisuu fi gaafii ummata Oromoo ukkaamsuun Oromoo mirgaa fi bilisummaa dhabsisuu keessatti qooda olaanaa waan qabduuf hatattamaan murni farra ummataa kun diigamuun aangawoonni murna kanaas seeratti dhiyaachuun itti gaafatamuu qabu. 8. Hoomaan waraanaa Wayyaanee Oromiyaa irra qubsiifame guutummaa biyyattii addatti Oromiyaa fi ummata Oromoo shororkeessaa fi hiraarsaa jiru hatattamaan Oromiyaa gad dhiisee bahuu qaba. 9. Hawaasni Oromoo biyyoota addunyaa garaagaraa keessatti argamtan beektonni fi aktiivistonni Oromoo dhugaan qabsoo bilisummaa Oromoof kuftanii ka'aa jirtan hawaasa Oromoo fi diyaaspooraan Oromoo hundi
harka wal qabachuun tokkummaa uummata keenyaa dhiigaa fi lafeen ijaarameef bakka guddaa kennuun itti fufinsaan sagaleen uummata keenya afaan qawween ukkaanfamaa jiru akka dhaga'amuuf sadarkaa idil addunyaatti hiriiraa sagalee uummata Oromoo fi qeerroo Oromoo dhageessuuf birmannaan isin Oromiyaa fi uummata Oromoof gootan yoomiyyuu caalaatti daran jabaatee akka itti fufu qeerroon bilisummaa Oromoo waamicha lammummaa gadi jabeessuun dabarsa. 10 ilmaan Oromoo waraana wayyaanee kumaandi poostii maqaa labsii muddamaa yookaan state of emergency jedhuun mootummaa uummatarraa dhalattan shororkeessaa jiru keessatti argamtan hundaaf mootummaan wayyaanee oolee otoo hin bulin kufuun isaa waan hin oolleef yeroon kun yeroo mootummaan kun uummatarraa dhalattan yakka gara jabeenyaan guutameen daa'imman qeerroo dargaggoota barattoota dooktaroota barsiisotaa fi uummata Oromoo waliigalaa irratti roorrisaa jiru ta'uu hubadhaa. Roorriftuu waliin uummata ofiitti roorrisuun immoo gadhummaa fi gadi aantummaa ta'uu caalaatti boru seenaa fi seera fuula duratti kan nama gaafachiisu ta'uu hubachuun yakka waraanni wayyaanee raawwachaa jirtu irraa of dhaabuun uummata keessan cinaa akka dhaabbattanii afaan qawwee harkaa qabdanii gara diinaatti akka naannessitan waamicha keenya gadi jabeessuun dabarsina. Injifannoon uummata Oromoof gadaan gadaa bilisummaa Oromooti. Qeerroo bilisummaa Oromoo muddee 4 bara 2016 Finfinnee Oromiyaa. Oromiyaa Finfinnee. dhaggeeffattoota keenya qophii keenya songola bindura jijjiirraa tamsaasa sagalee bilisummaa Oromoo isin beeksifna. Kun sagalee bilisummaa Oromoo. Kun sagalee bilisummaa Oromoo. Beeksisa. Sagaleen bilisummaa Oromoo tamsaasa isaa guyyoota roobii jimaataa fi dilbata yookaan sanbata guddaa galgala keessaa sa'a 8 irraa qabee meetir baandii 19 kiloheerzii 15,420 irratti isiniif dabarsaa jiru. Dilbata dhufu muddee 11 bara 2016 irraa kaasee gara meetir baandii 25 kiloheerzii 11,810 tti geeddaruun achirratti kan dabarsu ta'uu kabajaan isin beeksisna. Sagalee bilisummaa Oromoo. Sini mona, sinda danna, sida danna, sini mona, baba Dambora Kenya, agartu Kenya. Egaan dhaggeeffattoota keenya kabajamoo fi jaallatamoo sagalee bilisummaa Oromoo sagantaa afaan Oromoorraa qophiidhaaf qabanne dhiyaanne kanumaan goolabamee jira. Qophii wal fakkaatu biraan hanga walitti deebinutti nagaa fi fayyaa keessanuuf jiraadha. Injifannoo uummata Oromoo.